Irrajaltun sadaka. Irrajaltun sadaka. Bishan nama obasur. Bishan nama obasur. Nabi khenyaj sallallahu alaihi wasallam. Garamul taragetin gura rake gaddan boye gale marsa lamada ogandi bi'e gammachu isani arke bishan isani warabade galun qaba. Intalti balage warra bani Israel sare bishan obafte jannata senti. Ati ni senta jabad. Rakkoon hawaasa keenya kagaara mul'ata nu maraachitee jirti nu wajji maraadhu. Irra caaltuun sadaqaadhaa bishaan nama obaasudha. Imimmaan sheekan keenya kan gaara mul'atatti jige bishaanitti haa jijjiirru. Osoo maashina tahee gaara mul'ataatiif bishaan hin naqotanii hedduu natti tola. Osoo bishaan tahee warri gaara mul'ataa na dhuge way gammachuuti. Lafti sun rakkoo jedhamti. Rakkoo san gara bal'ootti haa jijjiirru. Dheebotaa gaara mul'ataa bishaan haa obaafnu. Qaamni ilma namaa parsantiin 75 bishaan. Kanaaf bishaan nama obaafte jechuun parsantii 75 nama jiraachifte jechuudha. Kanaaf uummata gaara mul'ataa bishaan haa obaafnu. Nuti magaalaa teenye bika tirini jiru teenye bika firijaa fi tirini jiru teenye qabbanaa fi oowwaa addaa maran uummanni keenya viidiyoo gaara mul'ataa irratti agartan sun bishaan barbaadu kana san keessa gaddeema uummata keenya haa gargaaruu obboleen keenya. Warra gaara mul'ataa bishaan haa obaafnu. Irra caaltuun sadaqaa. Irra caaltuun sadaqaa. Bishaan nama obaasudha. Bishaan nama obaasudha. Nabii keenya jee sallallahu alayhi wa sallam. Yalammi tanto hotu simbaana. Anasi male in wali ana ho wali fnana. Ya ilmo bocho garabelara rakadem beho anitijira. Ilmaan hedduutu beela waa jira qabeenyi keenya me'eessa jira yubeelan baasin ilmaan kanarraa ishdiisinarraa. Yalammi tanto hotu siin baana. Anaasi malee in wali aana ho wali fnana. Jireenyi lafaa kun akkaanuma gaddaaf gammachuun waliin makamaa hin hiraarina abshiraahuma namni hadooddii qabu naamuma isiniif tumsa hundi haalama gammadaahuma. Yalammi tanto hotu siin baana. Anaasi malee in wali aana ho waliif naana.